Walaloo jaalalaa. Xiinxalli yaada keetii halkanis nan ciibsu. Gubaa jaalala keetii jecha kamiin sii ibsu. Yaanni yoo baay'ateetiin sammuu nama hubaa. Anis jaalala keetiin waadameen of gubaa. Amma jiraan dhiisee si malee hin qabu. Osoo akka garaa koo sakandiif sin dhabu. Kinoo samii yaamnee jireenyi nutti cimee hafuura walii dhabnee wal arguun illee dhibee. Walirraa nu harkisee kaayyoof adda baane. Wal argaan rakkisee dugdaaf garaa taane. Inuma keessa darbina fagaatus kanaan rafnu. Bubbullus wal argina gargar baanee hin hafnu. Wal ilaallee obsinee rakkoof harka hin laanne. Bu'aa ba'iin darbinee eela jireenyaa baanne. Guyyaa tokko milkoofna jennee abdii horanne. Kan darbiraa ilaallee abdii fuulduraa sooranne. Jaalalli dhugaan egaa fageenyaan hin daanga'u. Adda nu baasuuf yaaluun homtuu hin danda'u. Nuti waliif uumamne obboroodhuma ganamaa. Balballi onnee keenyas argaa waliin banama. Adda nu baasuuf yaaluun dhugaa rabbii qaanidha. Jaalalaan wal boojine nuti waliif qaalidha. Argaa koof agartuun kee qoricha ta'uu beektaa. Maafachi narraa gortee qalbii yaada koo jeeqxa. Dogoggoree gulaalee si miidhan beekaa duruu. Garaan kee tola yaadee dhiphina koo hafuru. Bona roobee hin lolaasu dhukkeetti dachee haguugaa. Si dhaba kan naraasu gammachuu koo si turaagaa. Jedhee tanarraa garaage jaalalaaf fochaa fuudhee. Si malee hin qabu argaa si keessattan of ruuqee. Akkam jirta daangulee koo michuu kiyya yaasin birtuu. Asin jira mee naan jedhinaaf owwaadhu bakka jirtu. Asin jira naan jedhiiti sagalee kee sagaleessi. Siif jira michuu koo jedhii yaamilee konaaf jabeessi. Anis siifan dhufa fiigee bakka jirtu faana dhahee. Dhufeen sitti mammarama dachaa bu'ee gaaras bahee. Arreedeen si biraan ba'a farda jaalalaan gulufee. Jaalala kichuun si soora bakka jirtu qaamaan dhufee. Foolii jaalalaan faayami atis bayii na simadhu. Morma kootti mammarami wanta feetes natti madhu. Qal'oo kiyya yaaleen manee kichuu koo ashee talagaa. Hamtuu kee dhaga'uun fedhu yoomuu siifa nawwa nagaa. Homaan yaadu si bukkeetti suma laaleen soora quufa. Morma keetti mammarameen urgaa foolii keetii suufa. Keessa kiyyan boqochiisaa hafuura kee qoraafadhee. Mudhii keetti marmeen boona shurrubbaa kee boraafadhee. Namummaa kositti dhiiseen hirriba jaalalaa rafaa. Tasa si dhungachuu dhufee morma kan kee jalattafaa. Qaroo kiyya jalaan baatu fagoo jirtus halaalaa. Karaa ati baatee galtu faana kan kee lafa laalaa. Si yaaduutti yaada kuusa takkaayyuun beeku boqodhee. Lafa jirtuun si barbaada qilleensa keessa dhokadhee. Qaama koo keessa ol'aansiin bakka addaan si kaawwadha. Suura keessa sammuu koon boceen amma si daawwadha. Kutaa onnee kiyya keessaa bakka addaas qo'atteetta. To'annaa kee jala gootee namummaa koos mo'atteetta. Qaroo keetu qaroo kooti situ naaf ta'e agartuu. Siif rom'anii lafa laalu seelonni qaama koo martuu. Jiruu kootti hidhamteetta akkuma suura gaadidduu. Teessoo kan kees godhatteetta buufata onnee koo gidduu. Si arguufan ala bula sagalee kees abdiin eegaa. Amman si araada akkuma ilmoo wareegaa. Jarjareen alatti fiiga ijaan si arguuf sardamee. Bakka jirtu fiigeen dhagayaamee bu'ee jirmaaf damee. Sagalee kee araadeetan siif bilbila amma. Hin quufamtu hin nuffamtu dhamdhamni kees damma. Icciitiin jaalala keetii jiraachuu koo fuuragaadha. Keessoon qaama onnee kiyyas yoo si argattu nagaadha. Onnee kiyya qofaa miti qaama koo hunda sitti bana. Maashaaleen koo siin diriiru sombi kan koo siin argana. Hangan lubbuun jiraadhutti anaaf si dhabuun balaadha. Soora keenan oolee bula afurri kees naaf galaadha. Yeroon taa'ee si yaadu si diinqa manaa keessa galee. Anuu dhufeen sitti marma koronaa naa darbu. Ya jaalale